Akkam jirtu maatii chaanalii kana? Maatiin ammi ta'an namoonni murtaa'an chaanalii kana sabiskiraayib godhanii akka hordofaa jiran beeka. Haa ta'u malee barnoonni chaanalii kanaan kennamu daa'imman guddisuu irratti barnoota tokko tokko waan kennuuf maatii fayyaduu danda'a. Kanaaf hiriyoota keessaniif akkasumas namoota biraa namoota daa'imman guddisan affeertanii chaanalii kana sabiskiraayib gochuudhaan fayyaa daa'imman ilaalchisee barnoota maatiif qopheessu yeroo yerootti akka hordofan akka gootan asumaan isin gaafadha. Arra kan isin qabadhee jiru waa'ee daa'imman bulgaatiin rakkisu jechuun daa'imman ammaa bulgaafatanii rakkisan ilaalchisee barnoota maatiif qopheesse xiqqoo jira. Hanga dhumaatti na hordofaa barnoota kanarraas akka gaaffii argattan akka barnoota argattan abdiin qaba. Yoo gaaffii qabaattan karaa chaanalii feesbuukii koo meeseejii na erguu dandeessu akkasumas immoo karaa chaanalii kanaas yuutuubii kana jalatti koomentii gochuun gaaffii keessan dhiyeessuu dandeessu. Daa'imman hedduun dhalatanii ji'a muraasaa booda amala aannan yookaan nyaata nyaatan garaacha irraa gara afaanitti deebisanii liqimsuu yookaan baasuu ni qabaatu. Inni kun wayi gara afaanitti dhufee deebisanii liqimsuu yookaan immoo ni baasu. Yeroo baasan kana akka saroo dhukkubsatanii humnaan kan darbatanii baasanii osoo hin ta'in kan xiqqooma afaan irra dhangala'u ta'a jechuudha. Kun daa'imman hedduu biratti mul'ata. Amalli kun daa'imman hedduu biratti naannoo ji'a afurii hedduminaan mul'ata. Jireenya daa'immanii keessatti yeroo bulgaatiin baay'eetti baay'eetu jedhamee kan beekamu naannoo ji'a sadii ji'a afuriittidha. Haa ta'u malee ji'a afurii booda wanti kun daa'imman hedduu dhiisaa deemuun naannoo waggaa tokkoo daa'imman persantaan 90 bulgaatii kanarraa bilisa ta'u jedhamee tilmaamamu. Naannoo waggaa lamaa immoo daa'imman hundumtuu bulgaatii kanarraa bilisa ta'u jedhamee tilmaama. Riisarchiinis akkasitti agarsiisa. Kanaaf wanti kun waanta umuriidhaan wal qabatedha jechuudha. Kanaaf daa'imman naannoo ji'a afurii dhalatanii akka bulgaatiin itti baay'atu maatiin dursanii beekuu qabu. Akkasumas immoo wanti kun yeroo isaan guddataa deeman yeroo umuriin dabalaa deemu akka isaan dhiisus hubachuu qabu jechuudha. Maaliif dursinee yoo hubanne dursinee yoo of qopheessine yeroo wanti kun dhufu nun naasisu. Kanaaf dursanii maatiin kan beekuu qaban daa'imman hedduun naannoo ji'a afurii akka baay'ee bulgaafatan wanti kun immoo dhiisaa dhiisaa deemee waggaa tokko hanga lamaatti daa'imman hedduu kan dhiisudha jechuudha. Kun amala deemsa guddina keessatti mudatu ta'ee daa'imman akkasii rakkoo biraan qaban. Kana jechuunis daa'imman akkasii sirriitti harma hodhu, ji'a ja'a booddee sirriitti nyaata isaanii nyaatu, ulfaatinni qaama isaanii yeroo yeroodhaan dabalaa deema akkasumas immoo gammadoodha. Kana jechuun happy speeder jedhama warra akkasii. Happy speeder jechuun waan tol deebisuun waan isaan bulgaafatan jireenya isaan irratti miidhaan geessisan jechuudha. Harma isaanii sirriitti kan hodhan taanaan, nyaata isaanii kan nyaatan, qaamni isaanii dabalaa kan deemu taanaan, kan yeroo baay'ee bo'anii irra rakkisne taanaan wanti kun waan tokko waan nama yaaddessu miti. Maatiin kana baay'ee yaadda'u jechuudha. Haa ta'u malee aannan garaachaa ol deebi'ee dhufu kun asiidii makatee dhufa. Aannan erga liqimsanii erga garaacha irra ga'ee haayidirookiloorik asiidii jedhamu asiidii garaacha makatee waan dhufuuf yeroo ol deebi'u tariiti ujummoo qilleensaa isaanii seenuudhaan gara sombaa dhaqachuudha. Yeroo gara sombaa dhaqu yoo baay'ee ta'e isaan affanuu danda'a. Qilleensa akka isaan fudhanneef galle gochuu danda'a yoo baay'ee ta'e. Yoo xiqqoo ta'e immoo wanti sun asiidii waan qabuuf waan gubuuf somba isaanii xiqqoo waan gubuuf akka isaan baay'ee qofaan taasisuu danda'a jechuudha. Akkasumas dabalataanis wanta asiidii qabu garaachaa ol dhufe kun aannan asiidii makatee garaachaa ol dhufe kun ilkaan gara booda akka dhooqa godhatu akka nyaatamu ni taasisa jechuudha. Kun wantoota xiqqoo wanti kun fidudha. Dabalataanis wanti kun ammaa deeffachiisuu fi ammaa akka isaan dirqinfatan taasisuu ni danda'a jechuudha. Kun lubbuuf yaaddisu adiis malee yeroo xiqqoo bulgaafatan wanti bulgaafatan sun asiidii waan qabuuf ilkaan dudduubaan akka nyaatamu taasisuu danda'a. Ammaa akka deeffatanii fi akka dirqinfatan taasisuu danda'a. Akkasumas immoo gara sombaa yoo dhaqe qufaasisuu danda'a jechuudha. Maloota maatiin daa'imman isaanii akka hin bulgaafanne ittiin hir'isuu danda'an keessaa isaan gurguddoon maatiin adda addaa maloota adda addaa walirraa baratu. Namoota isaan dursan irraas ni baratu. Haa ta'u malee isaan keessaa kan gurguddoo ta'an kan bifa saayinsiitiin qoratanii bira ga'e akkaataa itti daa'imman bulgaatii daa'imman hir'isuu hin danda'amu kan bira ga'an keessaa warri inni gurguddoon inni jalqaban umurii waggaa tokkoo gadii fi wanta maatiin gochuu qaban bakka lamatti irraa. Daa'imman waggaa tokkoo gadii yoo isaan bulgaafatanii rakkisan maal gochuu qabu? Kanneen waggaa tokkoo olii immoo isaan bulgaafatanii rakkisan maal gochuu qabu kan jedhamu bakka lamatti hiriiree jira. Kanneen daa'imman waggaa tokkoo gadii tokko yeroo isaan yookaan yaachan
ulqabu daa'imman bakka ciisanitti arma hodhuun qaban dhalli namaa daa'imman si dhala namaa hanga ta'anitti dhalli namaa ciisee nyaata nyaatu ciisee bishaan hin dhugu nuti ofii keenya yeroo nyaata nyaannu yeroo bishaan nuun teenyee nyaanna teenyee dhugu daa'immaniif immoo bakka isaan ciisanitti arma hodhuun kana jechuun kun sirrii miti jechuun daa'immanis akkuma nama kamii yeroo arma hodhan yeroo bishaan dhugan yeroo nyaata nyaatan ulqabamuu qabu yoo ulqabamuu baatan wanti kun akka isaan bulgaafatan isaan taasisa jechuudha kanaafuu yeroo hundaa daa'imman yeroo arma hodhisnu yeroo nyaata nyaachisnu yeroo waaguu xuuxxoo dhugsiisnu ulqabuu qabna ofitti ulqabnee teessisuu yookaan immoo ofitti qabnee baachuu qabna jechuudha kanaaf bakka isaan ciisanitti aannan dhugsiisuu nyaata nyaachisuun sirrii miti bulgaatiin akka baay'atuu fi akka dhufu taasisa jechuudha inni lammaffaan erga hoosanii booda ofitti ulqabuu hin deeffachiisu erga daa'imni tokko erga arma hodhee quufee booda ofitti qabu ol baachuun garaasaa ofitti qabuun akka inni deeffatu taasisu daqiiqaa 10-15 ofitti qabnee baan garaasaa yeroo deeffatan hin dhageenye osoo arma hoosisnee osoo hin deeffasiin yoo ciibsine daa'imman garaan isaanii ni goko kan bulgaafatu jechuudha maalii fi yeroo hodhan sana qilleensa wajjin liqimsu waan ta'eef aannan yeroo hodhan qilleensis akkuma aannanii aannan duukaa garaacha bira dhaqa qilleensi garaacha bira dhaqe kun immoo garaacha bokoku ta'a akka afuufamu ta'a qilleensa kanammoo garaacha isaanii ofitti qabne yoo baasni akka isaan deeffatan yoo taasisu wanti kun hin baachuudha garaacha irra kana achi qilleensi garaacha isaanii irra jiru kun akka isaan bulgaafatan isaan taasisa kanaaf erga oosisnee yookaan erga nyaachisnee booda diriirfachiisu hangammaatti wantoota lama caqasnee tokkoffaan ciibsanii nyaachisuu yookaan arma hoosuu dhiisuu inni lammaffaan erga hoosanii yookaan erga nyaachisanii booda ofitti qabanii baachuun akka isaan deeffatan taasisu osoo hin deeffachiisin kaa'uu dhiisuu jechuudha erga nyaatanii inni sadaffaan daa'imman al tokkotti baay'isanii aannan yookaan nyaata kennuu dhiisuun xixiqqeessanii dafanii akka nyaatan taasisu al tokkotti hedduu nyaata yoo nyaatan yeroo baay'ee daa'imman maatiin keenya maal jedhu ijoolleen quufnee hin beektu garaanna dhukkubetti kan jedhamu jira yeroo hedduu daa'imman ammatti dhiyaate amma dhiyeeffameef nyaachuu yaalu maatiin tokko tokkos immoo akkasaan waan isaan dhiyaate hundumaa akkasaan xumuran taasisu jechuudha haa ta'u malee daa'imman xixiqqeessuun hirsiree hedduu nyaachisuu malee takkaatti akkasaan hedduu nyaatan taasisuu qabnu takkaatti hedduu nyaatan erga nyaatan hin dhumarratti deeffachuu yookaan bulgaafachuu danda'u kanaaf xixiqqeessanii ammaa nyaachisuu inni arfeffaan haadha buddeenaa gargaaramu haadha buddeenaa jechuun injeraan naarsa jedhamu kana suurataa jira haadha buddeen erga aannan oosanii erga arma oosanii yeroo ciibsan haadha buddeenaa afaan kaa'u haadha buddeenaa kana tokko qulqullina isaa sirriitti eeguudha ammaa qulqullina isaa bishaan ho'een miicuun barbaachisaadha lammaffaa immoo umrii ija tokko dura kennuun gaarii miti erga umriin isaanii ija tokko ta'ee boodan kennuuf qabnu haadha buddeenaa kanaaf haadha buddeenaa fayyadamuun bulgaatiin hirrisa jedhama kanaafuu daa'imman erga hodhanii ciisanii booda haadha buddeenaa afaan kaa'uun akka isaan bulgaafanne isaan ta'a kan osoo walirraan kutiin ordofan yoo ta'e garaan ciibsu daa'imman dugdaan ciibsu caalaa garaan yoo ciibsine bulgaatiin carraan bulgaatii qabaachuu isaanii ni hirrata jedhama haa ta'u malee daa'imman akka garaan ciisan hin eeyyamamu maalii fi daa'imman garaan ciibsine yoo biraa deemne taas akka isaan du'anii argaman kan taasisu keessaa tokko daa'imman garaan ciibsuun sadan infaant deet sindiroom kan jedhamu daa'imman tasa du'anii argaman kan jedhamu. Kan fidan keessaa inni jalqaban daa'imman garaan ciibsanii biraa deemuudha. Kanaafuu garaan ciibsuun faayidaa qaba. Faayidaan isaa kun bulgaatiin akka irra tutta'a. Haa ta'u malee garaan ciibsuun immoo miidhaa mataasaa qaba. Miidhaan isaa kunis akka isaan sadan ufaan deessin dirreemsa jedhu kana waan fiduuf miidhaa mataasaa qaba. Haa ta'u malee ilaalaa amma bira jirutti ijaan hordofaa yoo garaan ciibsina. Carraan bulgaatiin irratti jechuudha kanaaf yoo san ammaa bulgaafatanii rakkisan garaan ciibsinee jaanan laaluu qabna bira teenya haa ta'u malee gonkumaa daa'imman garaan ciibsinee biraa deemuu qabna inni kaan wantoota akka ruuziifaa irraa hojjetaman aannan furdisan aannan itti makuun nyaachisu bishaan ruuziifaa fakkeenyaaf tokko takka yookaan fortifayers kan jedhaman jiru kan aannan furdisan aannan akka furdatu aannan haadhaa elminee. Aannan haadhaa sanatti fortifayeroota kana warra aannan furdisan kanatti daballee carraan bulgaatiin dhufuu ni irrata jedhama inni kaan siree baay'ee lallaafaa hin taane irra raffisu
silee baay'ee lallaafaa taa'anii warra dhaafan daa'imman akka ammaa bulgaafatan isaan taasisa. Inni kaan mataa siree xiqqoo ol qabuun ciibsuu. Akkuma ofii keenya xiqqoo mataa siree ol qabnee ciibsuu barbaadnu tiraasii fayyadamu. Daa'immanis mataa siree xiqqoo ol qabuun ciibsuun barbaachisaadha. Kanaaf waantoota kana gochuun barbaachisaadha. Daa'imman waggaa tokko waliitti waantoota kana goonaan daa'imman hedduu biratti bulgaatiin ni hirraata jechuudha. Hubachiisa waanta namaa sa'e keessaa inni guddaan kan dagatamuu hin qabne garaan ciibsuun carraa bulgaatii hir'isuu malee daa'imman waggaa tokko gadii bakka namni biraa taa'ee hordofu hin jirretti bakka ofii keenya teenyee jiran hordofnetti yookaan nama ijoolleen bira jirtu taanaan garaan ciibsinee biraa deemuu hin qabu. Garaan ciibsinee biraa deemuun carraa sadan hin faan deessin diram. Daa'imman akka tasa duwanii argaman kan taasisu keessaa daa'imman garaan ciibsuu garuu haa ta'u malee garaan ciibsuu ijaan ilaalaa gochuu dandeenya osoo baay'ee bulgaafi rakkisan kanaas immoo cinaachaan ciibsuunis ni danda'ama jechuudha. Daa'imman umurii waggaa tokko olii biratti immoo maal gochuu qabna akka isaan hin bulgaafanneef tokko mataa siree ol qabuun raffisuu yeroo rafan daa'imman mataan siree akka ol qabame akka xiqqoo boraatii hojii fayyadamanii yookaan immoo mataa siree sana ol qabne raffisuu qabna jechuudha. Inni kaan garaan raffisuu daa'imman waggaa tokkoo booda rakkoo hin qabu garaan raffisuuni hanga waggaa tokkootti malee isaan warra rakkoo hin qabu. Kanaaf garaan akka isaan rafan taasisu carraa bulgaatii hir'isachuun. Inni kaan akkaataa nyaataniin akka nyaataniin ciibsuu dhiisuun sa'aatii muraasa teessu. Daa'imman galgala akka nyaataniin rafuu hin qaban guyyaa sa'aatii galgala. Daa'imni tokko erga nyaata nyaatee sa'aatii tokko lamaaf xiqqoo haasa'uu xiqqoo taphachuu qaba osoo hin rafiin dura. Fakkeenyaaf daa'imni sa'aatii sadiitti lafa taanaan gargara. Yoo xiqqaate sa'aatii tokkoo booda nyaachisuu hin qabnu jechuudha. Maaliif akka nyaataniin rafnaan carraa isaan bulgaafachuu isaanii ol kaa'a. Kanaafuu akka nyaataniin ciibsuu hin qabu. Akkuma daa'imman waggaa tokko gadii akka arma hoosisneen ciibsuu hin qabnu deeffachiisuu qabu. Daa'imman waggaa tokko olii immoo akka nyaachisneen raffisuu hin qabu. Nyaatanii tokko akka isaan turan gochuudha jechuudha. Inni kan xixiqqeessanii ammaa nyaachisu akkuma irra kanaan dura jennee waggaa tokko gadii takkaatti baay'isanii nyaachuu osoo hin ta'in xixiqqeessanii ammaa nyaachisuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan sochii qaamaa gochuu sosochii qaamaa taasisuun carraa bulgaatii qabaachuu daa'immanii eeggisa jechuudha. Inni kan amma isaan irraa eegamu ol nyaachisuu dhiisuu maatii hedduu biratti mul'ata kun fixi kana mucaan koo qaamni isaan hin irratee furdinni isaan irratee hin huuqqatee jaladhanii. Hanga nyaata dhiyaate hundi akka isaan fixan taasisu kana gochuun sirreessuun ta'e daa'imman nama fedha isaanii akka isaan nyaatanii dhiisan eeyyamuun barbaachisaa. Akkasumas immoo takkaatti heddumminaan nyaachisuu hin ta'in xixiqqeessanii ammaa nyaachisuu. Inni kaan wantoota akka bunaa dhugaatii kaarboonetii qaban dhugsiisuu dhiisuu buna shayii caalaa bunaa fi wantoota kaarboonetii qaban kanneen saamsamanii gurguran kanneen qilleensa qaban jechuun gaazii qaban yeroo banaman. Wantoonni akkasii carraa akka bulgaatiin of taasisu waan qabaniif daa'immaniif kennuun gaarii miti. Haa ta'u malee daa'imni tokko ammaa humnaan kan hoqqisuu ta'e sila maal jennee bulgaatiin wayi dhufee afaan keessa gahee deebi'aa erga dhufee immoo daa'imman tokko tokko irratti afaanumarra gad dhangala'a. Haa ta'u malee daa'imman tokko tokko irratti humnaan darbatamee ba'a. Kun immoo hoqqisuu kan haqqisuu jedhama. Daa'imman ammaa kan haqqisan yoo ta'e ulfaatinni qaamaa. Kan hin daballe yoo ta'e daa'imman ammaa haqqisanii akkasumas ulfaatinni qaama isaanii yoo irrataa deemu yoo hin dabalu ta'e akkasumas yoo nyaata kan didan kan hin feene yoo ta'e akkasumas immoo baay'ee kan amala dhabuu fi irriba rafuu rakkisu akkasumas immoo mallattoowwan garbiraa yoo qabaatan dhibee garbiraa taa'u kun appiis piitar sun ta'e bulgaafachuu isa noormaalii sanatu hin ta'e isa deemsa guddinaa keessatti daa'imman hedduu biratti mul'atu sanatu hin ta'e kun dhibee fayyaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu ammaa haqqisuu ulfaatinni qaamaa hir'achuu yookaan ulfaatinni dabaluu diduu nyaata kanaan dura kan nyaatan ta'e yoo didan fedhii nyaata isaanii kan irra ta'e yoo ta'e akkasumas immoo baay'ee amala kan dhabanii fi kan hirriba yeroo rafan rakkatan yoo ta'e akkasumas mallattoo fayyaa garbuu fakkeenyaaf haqqee bichaa sun ta'e. Haqqee qofa sun ta'e garaa kaasaa ho'ina qaamaa qofaas waan biraa jiraate ogeessa fayyaa mariisuun dhibee kun maalirraa akka ta'e adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Galatooma chaanalii kana sabiskiraayib gochuun dagatiina mata duree biraadhaan yeroo biraa walitti deebina.